Ashama harka fuunee isiniin jechaa ergaa koo hamma xumuraatti na dhageeffadhaa. Jalalaa fi kabajadhaan hamman xumurutti na hordofaa isiniin jedha. Geerar naan jettu Miikaa'een haleelchisaa. Calli naan jettu garaa maaliin callisaa. Galata dhugaa dhokseen boolla kamittan bisaa. Beekeen dubban mee maali beekumsisaa. Fudhachuun galoo ta'ee dubbachuun maaf nu rakkisaa. Anoo maalan callisaati ka'een irraa hachaasaa. Takkaan irraa dubbadhee icciitii golaa baasaa. Gurra dhiiraan odeessee gadhee garaa hammeessaa. Galata kalee kaaseen dhaloota yaadachiisaa. Gochima dhugaa himuun hunduma gammachiisaa. Seenaa yoon himee maaltu narraa fokkisaa. Isa sabaaf dhaabbate yoom fada seenaan isaa. Utubaa ummata koo Xaayir Haajiin odeessaa. Yoo abbaan iyyaafate eeruun namaaf salphataa. Abbaan quba of dhabuu hirribni seenaa nyaata. Ukkaamamni waan faluu dubbattu dubbii falta. Xiqqaadhus guddaallee dhaloota lallabata. Gaarummaan inni kalee har'a maaliif dhokataa. Harkatu fuudha malee lukti irra dhaabbata. Isa tokkoof jiraate tokkichuma yaadata. Isa hundaaf jiraate maaltu irraanfata. Abbaan darbus gocha fi har'aan too dubbata. Dhalannaan akka Xaahir yookaan sittafu wayya. Dhalannaan akka Useen yookaan sittafu wayya. Jara walii galanii utubaa ta'an biyyaa. Riqicha diriirsanii isa milkiidhaaf wayyaa. Kaayoon jiraa mi'aawaa isa hundumaaf gayaa. Galanni keessan burqaa isa furmaata fayyaa. Madda hayyoota dhugaa beekumsa keessaa iyyaa. Akka leencaa ta'anii sabafiif aaduu wayya. Isa gaaf dhalaterraa uummata isaaf barate. Jireenyuma isaa guutuu rakkoo biyyaaf gubatee. Isa furmaanni lammii onnee isaa mo'ate. Barnootaan jijjiirama nuuf laatee. Hidda qaroomaa qoree hayyooma jabeeffatee. Mana burqaa beekumsaa dhalootaaf ijaarratee. Daandii konkolaachisee hundee rakkoo furmaatee. Xaayiriin ilmi Haajii dhugaa lammiif dhalatee. Inni nuuf jiraate yoom badaree nu keessaa. Kormi dhugaaf boratu kiyyoo falfalaa cabsaa. Hurruu ijaan bu'in dhiira rakkoof yaaddessaa. Hayyuu beekaa dhugaati kan lammiif ta'u aarsaa. Beekaan dura of kennee biyya isaaf of dhiphisaa. Isa gaarii dhiibu waaqatu isaaf milkeessaa. Seenaan Xaahir jabaadha maalan danda'ee ibsaa. Riqicha lammii ta'ee milkiif nama ceesisa. Kutaa lammaffaatti isin dabarsa. Qaamaa fi qalbiin keessan ana wajjin haa ta'u.